namatu baay'ee dhukkubsataa jira. Baay'ee humnaa dhukkubsataa jira. Nama dhukkubsataa jiru kun hoyyaasaa sirka jira. Hoyyaasaa fiddee dhufte namicha dhiifte yookiin lubbuu dhukkubsatu dhiifte hin dhuftaa fiigaa moo bira darbu. የት ነው ያለው? በቆጅማን እዛ ነው ያለው። በጣም ለሞት ተዘጋጅቷል። ግራ ገብቷል። እምብርቱ ላይ ኦፕሬሽን ሊያደርጉ ነው። ከእምብርት በኩል ደም እየፈሰሰ በጣም ሽታ አለ። በጣም ግራ ገብቷል። ሊሞት ተዘጋጅቷል። የዛሬ ሳምንት ለምስጋና ለዚህ ቤት ይዞ ትመጫለሽ። ኮት የሰር ጎፍታ ቀባ ደፊ ቀልቢ ድረቺስ ቻው ዋቀዮ ጉዳ ጀራ አባ መና ፋነ መናታ ታይ ዱፍታኒ ሙጫ ነብዲ ከይኮት ሲለማን ያ ዱፍታኒ ያ يوم فوت ولدا كذا ولدا يساتي مجابر بعد مني توكو قبض لما تور بعدن او اني ميلنا لكودا لكودا واقيو لكو قدمي سكيكس كايرا بس ولين مني mana keessa nufee beeku mini haroo hin arginu mini surraabii kana jala peestaaliitu jira. Ani har'aa kaasee inni mar'ummaan isaa keessatti biqile keessaa buqqa'eera. Dubartii gadameessi keessa dhukkubu taa'uu dadhabdu nuftaa maayitsanii kee diddee hamma taa'uu dadhabdu maayitsanii kee kan si dhukkubu. jaarti guddoo tokko kottu yoo si fide maami eessaa dhufte namni fide duukaa kottu kaa beerri dubbachuun sodaatu eessaa fiddaniyaa maal keedha fayyuu hin dandeessu maayitsanii ishee keessa kaanserii dhuunfatee jira gadi dhiiba halkan guutuu raftee bultu halkan guutuu akkasumatti ta'a bulti hin hiisiisa hin ciniina ati obboleettii keetti maalan sii godhadhee noo ijoollee durbaa miti yattamittan sii ilaalattee wajjin bu'aa bulta dhiiga darbata taa'uu dadhabde amma waatu si waraana yeroo fincaa irrattu fincaan hin bu'u waatu dhimmisa hin dhufe qabaan dhiyyeessa wayyaa kaanaalaa raadiyaas har'aa kaasee qaxirraa kuteera ይገባል roobni burqaa bishaan akka yaadu borofni burqaa bishaan akka yaadu namaaf galgala lubbuun koo si yaaddi si mi'eeffatteetti si biraan deebitu adda dheebuu baasu qabaa harka keetu natti dhaga'ame jiraadhu naan jette irra deebii natti dhaga'ame jarga natti dhaga'ame jiraadhu naan jette fayyisaa koo halleluuyaa maaloo jedhika birmataa koo Yesuus harka kee bal'isi gara Waaqayyootti amantiidhaan halleluuyaa jireenyi kiyya
harka Waaqaa keessa eebbi kiyya eloo jireenyi kiyya eebbi kiyya isatu na guddisa isan na jiraachisa isatu na guddisa isan na jiraachisa jireenyi kiyya የመጨረሻ ማሎ ጀሪ ጋ jireenyi kiyya isatu isan na jiraachisa ilile Ora namni sukkaara dhukkubsatu dhukkuba sukkaaraa mucaa wallaala tokko dhukkubsata marfee baattatee deema yaa dhufte yaa ummaarree waggaa meeqa dhukkubsatte waggaa ja'a eebbisii waraana marfee Dadhabsiisu midhaan bira kaattee bultamini kiisiitti baattee deemtamini abbaa faadha qabdaa si dadhaban isaan waan goonu wallaalle hayoo du'ee saduu jedhan borrattee maramteetu dhukkuba sukkaaraaf keessaa dhabdeetu bareeddee dhuftanii waaqayyoo Sukkaara qabda na ilaalaa turi natsa dhukkuba sukkaara qabda akkuma amantee akkuma jette induu torra fayyitee galta akkuma jette Kelle miti bakka hojii keetis bakka sammuu kee dhiphisuudha. Abbaa langaa mini bakka sammuu kee dhiphisuudha. Baay'ee rakkataa jirta. Yeroo akkasitti si ilaalan fayyaa fakkaata. Garuu halkan kana lukachoon dhaabdee iyyaa bulta. Kintaarotii keetti hammana ga'a. Gadis ba'ee si dhiiga. Akka dubartii waraba baay'eetti dhufee si coccoba. Ogeessi na laalan akka carraa jiru. Ilaaltee haa? Kottu. Isa fiddee? Ogeessa. Fid! Natsa. Utuu narra siin kan ta'e kintaarotii ta'a ati namni fayyaa guddaan kun kaanserii godhateetu aja'aa deemta. Har'a garuu qaxee sirraa kutee Yesuus. Yaa fidde? Deemuun dandeessu lafaan kaatu midhaan hin nyaattu har'a bilisa. Harmi kee kan si dhukkuba kaanserii kaatti fayyuudhaaf dafi. Maasi ta'e yaa si madaa'e fid natsa fid natsa